Foolii isaa yoo barbaaddan isin. Natti tole waan ta'eef akkasan isin jedhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaalatamtoota maatii uummaa jaba ashamaa harka fuuna jirra jirtu kan kiristaanaa muslimaa hundi keessan Oromoo koo baga nagaa taatan isiniin jecha nagaa koodha, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Har'allee mee akkuma baradhee kalxaa yookaan miiksii kan furdinaa isinii fidee dhufeetiin jira isiniin jedha. Akkuma kanaan durallee ilaaltanii like gochuudhaan, akkasuma inshaallah hamilee naaf ta'u jirtan kanallee hamilee naa ta'u hin dagatina, like godhaa, subscribe illee hin dagatina, yaada keessan karaa commentiitiin naaf kaan isiniin jedha. Har'a xiqqoo ka duraallee irraa adda, garuu salphaadha. Karaa salphaadhaan mana keessatti argachuu dandeessanii itti fayyadamaa, irraa fayyadamaa. Dhiiraafillee dubaraafillee hin jiraa miti, inni ta'a, hunduma keenya fuyyuu hin ta'a. Dhiibbaa tokko qabu, faayidaa malee dhukkubbii tokkoof nama hin saaxilu jechuudha. Nu barbaachisaa, qaama keenyaafillee, furdina qofaafis osoo hin taane waan hundaafiyyuu, fayyaa qaama keenyatiifillee nyaata soorata pirootiinii fi viitaaminaati waan ta'eefiyyuu hammeenya tokko hin qabu. Hundi keessanuu fayyadamuu dandeessanii, keessattuu dabbaa kana warri barbaaddan fayyadamaan isiniin jedha. Har'allee mootummaa tokko jedhee haa eegalu. Tokkoffaa isa kana fide. Hin beektan kana, akkuma kanaan dura isinii fidaa ture, raxaba jechuudha. Raxaba kana, tamira osoo hin taane raxaba kana jechuudha. Raxaba kanarraa firee 7 fudhee as bira kaa'eetiin jira. Ammallee kunis immootuyyuu daa'ima originaliidha. Daa'ima kanarraa, asalxabii kan jedhu kanarraa, asitti maankaa tokko as bira, maankaa tokko waan caalu fudhadheen jira. Ammallee mootiyyuu kan itti aanu isa kana, haliib Niidoodha. Haliib mujaffaf kaamil dasam fulfaat isa ta'e jechuudha. Hamma kan asitti fudheetiin jira akkuma argutti jirtanii. Egaa ammallee mootiyyuu inni kuni zabiiba. Zabiiba kanarrallee hammuma fuuldura keessan jiru kana bishaanitti nagga'ee fudheetiin zabiibni kana. Zabiiba namni hin beekne hin jirtanii. Inab mujaffaf jedhama yookaan immoo jechuudha, yookaan inaba goggogaa jedhama. Isarrallee asitti bishaanitti nagga'ee jechuudha. Akka sa'a tokko bishaan keessa tursiisee jiidhee jira jechuudha, akka nuuf daakkamuu fi asitti qopheessee jira. Kunillee haliiba kaamil dasamiidha. Burcuqqoo tokko qopheesseetiin jira. Egaa wantuma isin fuulduratti arguutti jirtan kana qofa walitti daayina jechuudha har'a. Kana zabiibaa, kana tamir raxab, kana haliib Niidoo yookaan haliib mujaffaf, aannan isa powderaa jechuudha. Kana daa'imaa jechuudha. Kun mootuyyuu aannanii jechuudha. Egaa gaafa mixii kana walitti naqnee daayinu furdachuu danda'a. Maybe zabiiba baay'isnee furdachuu danda'a. Akka hin baay'anne zabiiba illee anamma kaameraaf amma kana guddisee mul'ise illee irraa hambisee waan nuusa gahu itti naqee daakaa jechuudha. Egaa kanneen waliin naqnee yoo nu harkaa furdate jechuudha. Yoo furdate walumaan daakna, hin laallaa, bishaan itti dabaluu ni dandeenya. Bishaan akka furdinnetti jechuudha. Mixiin nuti hojjetaa jirru kun diqqoosii akka gadi bu'u, yoo bu'ullee yoo dhugamullee akka tolu jechuudha. Akka furdannetti laallee bishaan irra buufachuu ni dandeenya. Hammeenya tokkos hin qabu. Feetan aannanumallee deebistanii irra buusuu ni dandeessan. Garuu immoo aannan deebistanii irra hin buusina. Maaliif jennaan aannan ni furdisa jechuu, akka cimaa furdisa. Haliiba powderaas biratti waan qabnuuf, aannan powdera waan qabnuuf, bishaanuma xiqqeessine irra buusne yoo furdate. Yoo furdatin immootuyyuu yoo nuti tartiiba isaa walqixa walqixa fudhanne inni hin furdatu, bareedee bahaa jechuudha. Faayidaa isaa immoo kana jedhee himuu hin danda'u. Misaa booda akka misaa yookaan laaqana keessa nyaattaniin waan kana dhuydan. Ganamallee yoo dandeettan fayyadamuu ni dandeessan. Keessattuu laaqana boodaa fi irbaata booda yoo fayyadamtan karaa salphaadhaan faayidaa isaa arguu dandeessan. Anamma yeroo an hojjechaa jiru kun sa'aatii laaqana booda. Mee haa hojjedhu, amma karaa hojiitti haa seennu. Bismillah. Tokkoffaa kanarraa eegallaa. Isa kanarraa eegallaa. Dhiqeen jira fallaaxichaa. Hundatti naqu. Okay. Haliiba kanallee. Okay. Daa'imaa Egaa tamira laazima firee baasuu qaba. Maaliif jennaan tamirri firee waan qabuuf firee baasuun dirqama. Amma firee baasutti daqiiqaa waan dheeratuuf baasee isiniif deebi'a. Erga kunoo baaseetiin jira. Firee tamiraa baaseen jira. Fuudhee tamiras ittiin naqa. Amma aannan dunaafee jechuudha. Kunneen daakaa. Daa'ima, tamira, zabiiba, aannan, haliiba paawudara, tamira raxaba jechuudha. Jaruma kanneen qofa kan ammatti itti naqee aannan wajjin jechuudha. Wantoota shani wantoota shan. Okkee daakee walitti deebina. Egaa xumureetiin jira. Akkasitti daakee kunoo. Saffaayaa yoo feetan itti godhuu dandeessan garuu saffaayaa minaa ayasfallagum hin barbaachisu. Kunoo akkuma arguutaa jirtan baay'ee illee furdanne waan ta'eef bishaan illee qoosii foolii isaa yoo barbaaddan isin እኔ ስለወደድኩት foolii isallee ni miidhagsa urgaa jechuudha. Sijjammar foolii badaa tokko hin qabu. Xa'ama badaa tokkollee hin qabu. Hadhallee hin qabu. Hin dhangaggaa'u. Sababni isaa zabiibnis ni mi'aawaa waan ta'eef jechuudha. Akkanattis ni sooratama. Erga obboleewwan kiyyaa akkasitti keessa keettanii dhuguu dandeettan wabila aafiyaa kan nagayaa kan furdinaa kan guddinaa kan fayyaa isiniif haa ta'uun isiniin jedha. Egaa kana misaa booda yookaan immoo isaa laaqana booda jechuudha. Akkuma laaqana keessan xumurtaniin dhuydanii feetarra fullee dandeessanii isinillee hin cinqu jechuudha. Zabiibni dhugaa dubbatuuf dabbaa qofa osoo hin taane boqoo keenyallee nuuf guute jechuudha. Akkasumallee mootuyyuu sarbaa keenya harma keenya zabiibni baay'ee wantoota akkana hara gahee guddaa taphata. Deebi'ee immoo tamirallee ni beektan faayidaa isaa tamira kan sukkaara ta'ee fi sukkaara hin taane jira raxabnuu jechuudha garaagarumtii qaba. Namoonni sukkaara qabdan immoo jechuun dhukkuba sukkaaraa ofii sodaattanii fi sukkaara hadhooftuu garaagaraa qabdan filannoodhaan tamira godhuu ni dandeessan jechuudha. Tamirri kun garuu filannoo isa bareedaadha raxabni kuni. Egaa obboleewwan kiyya kana fakkaata viitaaminoota jaraa kana jedhee hin himu faayidaa isaan qaamaaf qaban kana jedhee hin himu waliigala dubbii isaan kanneen walitti miksi gootanii gaafa fayyadamtan lafeen qaama keessanii akka isin jabaatu isin taasisaa miidhaan hin jiraa miti dadhabbii garaagaraa dhaabbannaa garaagaraa bakka guutuu qaama keenyatiif waan nu fayyadudha jechuudha isa dabbaa qofallee osoo hin taane dhiiraafillee dubartiifillee ni ta'a viidiyoolee kanaan dura hojjedhe kan dabbaa Hunduma keessaniif hundi ta'a dhugaa dubbachuu fi garaagarumti hin qabu. Garuu keessan biyya keessatti kan argamu baay'ee hojjedhee jira. Biyya keessatti keessan laaffatu. Fakkeenya biyya keessatti zabiibni hin argamu ta'uu danda'a. Sababa kanaaf ijoolleen biyya keessaa mee nu hojjedhu ijoolleen dhiiralee naan jettan isin hojjedhee hin jira. Keessa deemaa ilaalaa akka isinii ta'u akka isinii laafuu fudhaa itti fayyadamaa isiniin jedha. Dhugaa dubbatuuf an akka hojjedhu ittiin fayyadamu. Osoo itti fayyadamee baay'ee kana baay'ee faayidaa qaba jechuudha. Haguma irraa fayyadamuttu immoo baay'ee faayidaa argeen jira. Wantoota kanaan duras ni hojjetaa ture hunda isaayitu waan duraan itti muuxannoo qabuuf waan duraan hojjenne namoota gurguraa turreerraa waan beekurraa isin hojjedheeti malee ofii kiyyaa fayyadamuu fi mixana kaayyatti jechuudha. Ilmaan kaa'a hunda firiija kaa'a yookaan immoo kan namni itti fayyadamu itti fayyadama jechuudha. Itti fayyadamuu hin feene. Namoonni tokko tokko mootiyyuu mee atuu fayyadamtee atuu nutti as ba'e waan waan akka isan ilaalcha xinnoo xinnoo kana naan jettan jechuudha karaa koomentii. Ani wanta akkasii san hin fedhu jechuudha. Kunoo anuu furdadhe minaamin yoo amma akkas jennee ilaalle ani dhugaa dubbatu osoo waan kan jalqabin dura kiiloo 50 qofa ture. Garuu fayyadama diqqoo diqqoon fayyadama baay'een fayyadamu. Ammatti garuu kara kiiloo 70f deema jechuudha. Dabalee jira baay'een dabala haguma irraa fayyadamu sanuyyuu jechuudha. Dhugaa dubbatuuf yoo furdina feetan yoo dabaluu feetan ulfaatina qaama keessanii fayya qabeessa kara fayya qabeessatiin dabaluu yoo barbaaddan waan kana fayyadamaa. Yookaan immoo tiyyuu hin jiraami Koomentiilee garaagaraa kan hin barbaachisne hin kennina. Namoonni barbaadan ni jiran, haa fayyadaman namoonni barbaadan sun. Kanuma jechuu barbaada. Obboleeyyan kiyya, isin jaalladha, isin kabajaa, nagaan naaf tura. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kalxaan keenya har'aa kana fakkaata. Gahaa yoo feetan itti gootan, yoo feetan itti hin gootan, dirqama hin qabdanii jechuudha. Ani foolii isaatiif itti godhe. Fooliin gaawwaa baay'ee natti tola jechuudha. Sanumaaf itti godhe. Gaawwaa miti, kuni coffeedha. Coffeef gaawwan tokkoma, kan buna jechuudha. Buna keenya gurraacha kana natti tole waan ta'eef akkasaan isin jedha. Nagaan na tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Yeroo lamatti illee fayyadamuu ni dandeessanii, barkattu gootanii yoo hojjettanii.